Hadiisa Fatul Wadaay ni beektaa? Hadiisa Fatul Wadaay nin beeka. Egaa kan namni tokko tokko kanatti koflaan sibitu tokko jira beekta. Akka nama wadaayummaan kun itti uume takkatti jira. Fatul Wadaay jechuun kan namni ganda keessaa jiru beekta. Fatul Wadaay jechuun amma fakkeenyaaf hadiisa namni ganda keessaa, hadiisa ganda keessaa illee nama gartee tokko haa garee kanaa oofu. Amma fakkeenyaaf maal jedhan, man qamaa haqaarateeni, hadiisa jimaati. Man qamaa haqaarateeni qabla zuhri maata qabla lasri dakhala aljannata jedha. Hadiisa Fatul Wadaay jedhama. Zuurii dura qaaraa lama qaree zuurii booda osoo asriin gahin yoo du'e jannata seenaa jedha. Ammas akkana jedha. Man akala alqaata. Falam yaakuli subaata. Namni qaati jimaan nyaatin falam yaakuli subaata. Ka subaata hin nyaatin maata qabla hiraataas hin jedhan. Hiraata dura du'ee, hiraata dura du'aa. Takaa'uu hiraata dura du'ee hin jedhamu namni kanaan. Maaliif ganama jimaa nyaatee, qaataa nyaatee, hiraata hin nyaanne, subaatan eeguu du'ee jira hin jedhan. Jaanii ammas takkaa tafe. Kabiraa. Kabiraa. Amma kana jaan booda sharxii sukkaraa. Sukkarillee ni sharti qaba. Maal jaanii, tarkuu sabbaabaa jaan sukkara. Tarkuu sabbaabaa kana quba kana dhiifte. Quba lakkeefte. San booda wamuqassira lakaafaa jaan. Wamuqassira lakaafaa jechuun garaabaa akkanaa tana gisee isa qacabsu deemtu jechuudha. Akkana gootaa mire. Mataa kana. Jala dhahuudhaaf akkana jaan. San booda immoo waan laa yataraddada alee jaan. Waan laa yataraddada alee sukkara akkatti itti qiccee itti as ta'uu dhiisuu, itti as ta'uu dhiisuu jaayini. Akkasitti gaa namicha tokkotu magaalaa bu'ee jira. Inni osoo magaalaan bu'in dura ooyiruu isaa baadiyyaa ta qabu guutuu dinichaa qaba. Dinichaa qaba. Dinicha facaasa. Halkan wa guyyaa lafaa kaa lafaa kaa lafaa kaa ganamarraa ganti jaartiin gubbaa dhaabbattee bishaan buusetiin, "Yaa Rabbi ulbata godhi, yaa Rabbi ulbata godhi," yaayitee gootii tana dinichaatu salachee. San booda gizee inni amma taraa tana dhiqatu, woxiin nyaanni woxiin gizee ammas dinicha. Ana bakka dinichaa kana guutuu xaragee magaalaa geessu malee taane jee. Jaartiin naan dararte. San booda dinichaa guutuu fuudhee maal godhe, harreen fe'ee, harree magaalaa ganda keessaa boolii barbaadee harree kana dinichaa kana fe'ee magaalaa geesse. Inni kun gowwa beektaa, xiqqoo wallaalaa dhasi. Gizee magaalaa geessu amma gaa har'a dinichaa ilaan ijaa beekte firraa jijjiiree mana xibsii seenu. Mana xibsii gizee seenu edaa achitti nyaata maarree fidin hin jirtu mana xibsii sana. Daftara irraa ilaalan galmee. Inni hin beeku ammoo waa gandaa sun beeku dinnichaa sun. Inni beeku bire. Ajajadhu jedheen ni ajajate. Awoo gaa wayii beekaare kana naa fidii jeetuma sararuma tokko barruu qabamee jiraame dubbisa kana inni mana barumsaa takkaa seenee. Gizee fidu ammas nama dinichuma fide. Laallatee fidatee amma kun. San booda. Dinnichaan kontoraatee fudhate fakkaate isumaa'u. Inni irra jaartii fi galaasee barree jijjiirra dhiyee bare dinichuma fide. Way asitti illee moo jee nyaate ammas gizee nyaatu jara tokkotu ol seenee ta'a. Jara sun ol seenee xibsii jedhee xibsii san nyaatu jiran. Jarri gizee xibsii fixu. Lammaffaa jara yaamanii cammerbat yaaniin. Cammerbat gizee jaaniin jarri duraan xibsii nyaatee bare xibsuma tana tunii deetaa beektaa. Haalaan. Innis dhageetuma ahaa edaa xibsii cammerbat jee. Cammerbat jee. Allah. Dinnicha isaa qaa. Dhufe. Allahu Akbar. Amma gaa nyaatee fixeetuma ifi dinichaa walii galee meeqa gurguree dhufe magaalaa? 200 gurguree dhufe. Dinichaa. San booda gisee amma jarri gisee xibsii itti daateef maal kanaa wajji gisee nyaata gatii midhaan maalee isaanii qarshii 400 wayi. 400 wayi beekte. San booda edaa maalee 400, wallaahi bilaa dhibba afran taran qabu, 200 qabaa kenne. San booda hularra dhaabbate. Eefa jarri kafalee bee booda hularra dhaabbate. Kottaa isaaba fudhaa jeen. Isaaba fudhaa jeen. Jarri gisee dhufu 200 darbeetuma ka'ee fiigicha. Fiigicha itti qabe. Hisaabni isaa immoo qarshii 13. Inni xibsii nyaatee ibsee. Ibsi inni hisaabni tokkuma seemiidha. Kan fiigaa beekte duubaa yaaman. Awoo deebisaa qarshii 887 deebisaa 887 qabdeennaan hangasuman qaba hangasuman qaba jedhamu. Walaa walaa nama bita. Garii gowwaan bara kan addaa kana qamachi beekanaa deemaati. Hangasuma qaba jedhu galee beekte. Amma tokko immoo akka ta'e magaala dhaqee beekta. Karaa dheeraa deeme sangaa gurguruu amma magaalaa horii isa magaalaa dhaqu dadhabee miree karaa dheeraa deeme sangaa gurgure qarshii 30,000 kana gurgureetuma dukkaana namaa tokko jala san booda boqonnaan godhaan nan ta'ee isaa jeenii hayyama gaafatee taa'ee jabanaa godhu jira. Karaa dheeraa dhufee miree dadhabee osuma taa'u jiruuti hirribni qaba. Gisee hirriba qabu ni rafe beektee ulaa san dura 30,000 biraa qaba. San booda achi hattuun tokko itti tola dhufeetuma isaa rafu qaba. Dubbiin namee taa'aa wal keessa isaa rafu mataa irraa ciree yaada. Matuma isaa rafu jiru mataa irraa ciree maallaqa fudhatee kutee ta'a. Lafaa ka'e osuma gaagati hirriba Maallaqas fuudhee kutee. Hattichi kaa wannummaa inni mataa irraa ciree. Sabboota gisee inni osuma akkatti firra gara galuuti Kisha yaadate. Gizee kisha yaadate kana maallaqa dhabee beekte. Gizee maallaqa dhabee alla uun jaajee gizee mataa qabatu mataa isaa qullaa beekte mala Egaa malaataa irraa ciree kutee arraa beerra. isaa goobaree beekaa bire. Gizee uuu jechuun mataa irraa dhabee bire. Wallaahi billaahi kunaanaa miti yeetu meetirii beekte. Egaa kunaanaa miti yeetu meetirii beekte. Hirriba deeme. Nyaadhama guddaa nyaadhame kunis. Haalaan gowwaan bara walumar haamaa garii gariin. Waan akkasiiti beekte. Amma karee kun tanaa sana irra kanaatirraa maalaa beekta. Kanaatirraa ammas. Sun itti darbee fiigaa kotee miire. Sun itti darbee fiigaa kotee. Ifi beekee bara sun. Beekee sun. Qonqa itti gaddee. Ni ajaa'ibdeera. Walumarra. Akka uummata nabii isaa san ta'e. Uummata qorii rabbi kan kennu qorii yaa qoomii isa bunaan nuti nama waan akka qoosaa akkanaa dhiisii yaa'in bara. Qorii isa buusu takkaan garre. Akkas ta'e innis. Kan harkaan jechuudha. Akkasiiti hoo isaan hedduudhaati. Waan akkasiiti wanni gaa silaa sagantaan hedduudha. Gurbaan qoqoblaati hafixuu deemuun miti. Tanaafuu yeroonis deemtee jirti. Maal lammattamma? Waan dhaamu dhuma. Baradhaa barnoota dhaamu baradhaa kan baratillee barsiisaan jaa. Tokko asumaanu tokkotu barsiisummaa irraa amala baasee Barsiisummaa maa dhiiftaa yaa'iin barsiisummaa dhiisee mire. Barsiisummaa kan du'aa godhatee dhiisee inni du'aa godhatee awwa barsiisummaa maa dhiiftaa jaa'iin beektaa. Waan irra dhiisee isin himuu jee jara tokko nam sadii karaa deemuu jira jeeta. Tokko qonnaan bulaa, tokko hojjetaa misoomaa, tokko immoo barsiisaa dhiyye. Osoo deemanii namicha ooyiruu jala faca'aa jala taa'u tokko isa dhaqa jee. Gizee dhaqan. Yaa obboleessoo mee waan mala nuu malii waan akkana kana taanee jaanii gargaarsa gaafatan namicha sana. Ati hojiin tee maalii jeen? Ani hojiin tiyya hojjetaa misoomaati jeen. Ati warri ganda keessanii yoo boqqolloo takka takka qalasa tokko tokko illee yoo sii qicanoo jiraatta deemii jaaniin. Namichi ragaa isa barsaa barsiisummaa dhiisee deebite daliila bitate. Tokko immoo ati hoo maali hojjetaan ati dalagaan dandeenyaan ani immoo qonnaan bulaadha jeen. Atis safara kan keessan xiqqoo wayillee facaafattu atis numa jiraata. Xiqqaattollee waa facaafattu ni jiraata. Deemee jaa'in. Sossoo jedheetis. Atis sosoo jeen. Ati hojiin tee maali jeen beekta. Barsiisummaa yaa jaa. Barsiisummaa yaa jeen. Dhagee isaa jeen. Gabareeshaan jaaniini. Iyyasuus Kiristoos osoo nan barsiisa jeen itti uffannisanii. Atis karaan keessanumaa. Amma naasuu akka wallaahi. Asis booda nama fannisanii deema. Gabbaramuun ol gaara haala inni jiru kanaan. Atis booda ni fannifamtaa. Egaa. Jeen. Akkas. Ragaa kana birraa dhiisee beektaa bilisummaa irraa mala baasee. Akkasan egaati bilisummaan ta warri fatul godaa isanii miti. Ta'a kanatti baratee barsiisuun gaa irra caalaan keessan nama baratee barsiisa jaanii. Haalaan. Baradhaa barsiisaa isinin jaa walumaanuu warra baratee barsiisu rabbiin haa godhu. Yaada keessa. Dhaamsi isaatis kana dhaamsi isaa kanas immoo warri irraa fayyadamu nuufi isinillee haa godhu jenna. Guyyaa gaarii.